بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Datti nagayaa fi rahmanni Rabbii isin bira haa jiraatu, Rabbi nagaya isin haa godhu. Dhukkuba zamanaa kana jalaas Rabbi nagaa nu haa baasu. Amriin jajjabduudha. Amriin jajjabduudha. Amma biyya teenya keessa fatti amma akka duraan nama 5, 6, 7, 10, 12, 10n eegalle, 5n eegalle, 10n, 11n, 12n, 15, 16 osoo jennuuti amma dhibbaan lakkaa'uu eegalan jechuu. Biyya tana keessatti namni qabamee nama 200 fi maal kaleefaa hoggaa akkana jedhan hedduu nama rifachiisa. Wallahi wanni kuni, yaa Rabbi nurraa dhaabi, Rabbi nurraa haa dhaabu. Waan kana bakka jirtan hundatti Rabbiin isin haa tiisu. Dhukkuba kana Rabbi nurraa haa dhaabu. Jara keenya, amriin jajjabduudha, du'aayii godhaa, hadaraa jabaadhaa, hadaraa. Amma yeroon ammaa tun yeroo harka Rabbitti maratanii, obboleeyyan kiyya, yeroo harka Rabbitti maratan, yeroo zikrii godhan, yeroo zikriidhaan iftiisani, yeroo Qur'aanaan iftiisani, yeroo salaatanii Rabbitti maganfatani, yeroo rafanii miti obboleessoo. Yeroon tun yeroo rafanii miti, yeroo waan biraa haasawanii miti, yeroo wakabaa biraa akkanumatti tumanii waan qilleensa adda addaa hunda jala deemanii miti. Yeroon tun yeroo nafsii nafsiidha. Namni hundi mana galee taa'u jiru, namni qabame dhibbaan lakkaawamu jiru. Jara keenya, amriin jabduudha. الأمر أشد. Obboleeyyan kiyya, dubbiin jajjabduudha. Hin rafinaa, Rabbitti haa maganfannu. Rabbi nagaa isin haa baasu. Nu hunda bakka jirrutti Rabbi nagaa nu haa godhu, Rabbi nu haa tiisu. Nashiidaa gaafa duraa takkaan isin yaadachiisu fedha. Mee insha Allah. Nashiidaa gaafa duraa takka. Ilaahi, ilaahi, suma dandayaani ni beeyta dhibdee nu jirtu keeysaani hidin wal'aanii tana nasriidhaani. Ilaahi, ilaahi, suma dandayaani ni beeyta dhibdee nu jirtu keeysaani hidin wal'aanii tana nasriidhaani. Harkisii folguura yaa ilkeeni daayitaa waan isin daayitanii garaan jiraataa kan nyaanne bubu'aallee firraashuu haayitaa yaa ilkee tanaafu shiishni si addaata. Yoo baay'ina laallee 30 ni taataa, mee xiqqeenya kamiif sodaasaa laffaata. Garaan hanga yoomi dafqa keessa nyaata? Yoo diddan maal taata? Hundi wal taatanii fidiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Ilaahi, ilaahi, suma dandayaani ni beeytati dhibdee nu jirtu keeysaanii fidiin wal'aanii tana nasriidhaanii, fidiin wal'aanii tana nasriidhaanii. Ilaahi, ilaahi, suma dandayaani ni beeytati dhibdee nu jirtu keeysaanii fidiin wal'aanii tana nasriidhaanii, fidiin wal'aanii tana nasriidhaanii.